بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أيها الإخوة الكرام، أنا طفل صغير أحب الله وأحب الخير. اسمعوا نصيحتي البسيطة لنكون معا في طريق الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان. قل كل ما ولك إيماناتي. الطهارة مثل الوضوء والنظافة جزء مهم جدا من إيماننا. حافظوا على نظافتكم، اغسلوا أيديكم قبل الأكل وبعد اللعب، وتعلموا الوضوء بشكل صحيح، فهذا يقربكم من الله. يا أبري يا مسلمة، دام ساتكو سنف كبا واي كل ما هركا كيسان ديكادا كام كيسان ديكادا وفتا كيسان ديكادا ناتان دورا يتباف باتان هركا كيسان ديكادا كل ما كربي سن ديسا. عليكم ورحمة الله وبركاته. تاسين ديسا كنا ما شاء الله جرا ما شاء الله. ربي سنها قدسو سنها مدسو جرا ربي سنها قدسو إفا على ما ربي سناتا يسيرا. إيجا جالتم توتا كبجم توتا خردوف توتا كنا ورتو هرزي قرآنا في برنوتا دار الهدى مقالا شاشمانيا كيساتي أرقمو ورتو برنوتا أكاكولي غرغرا برسيسودان بيا كنا كيساتي ورتو جلقبات ورتون كن براكم لما فكرة توربا براتوتا إبالما أول فداتودان وكاسماتودان برسيسا تريجرا. الحمد لله رب العالمين. برومسي ورتو كنا كيستي براتمو حفظي قرآنا برنوتا حديثا لغة عربي لغة انجليفا برنوتا كمبيوترا برومسا اسپورتي يوكاني تكواندو تيفي اكاسما برومسا اكادامي كتا توكو إرّا hanga kutaa saddeetiiti jechuun. Egaa hiree bareedduu tana warroonni argattanii ilmaan teessan iddoo kanatti barsiisuudhaan argamtan baga gammaddan baga walumaan gammannee isiniin jedha. Bara itti aanu bara 2018 keessa barattoota muraasa barumsa kanatti dabalamuu barbaadan simachuudhaaf ji'a 11ffaa kana keessa qophii isaa xumuree isin eegaa jira. Egaa iddoon qabnu baay'ee muraasa waan ta'eef warroonni hiree kanan arganne kan argattuudhaaf hawwaa turtan akka hiree kanatti fayyadamtan asumaan isin yaadachiisa. Akkaataan itti baratamu barataan barbaade barumsa qofa baratee gara manaa galuu danda'a. Barataan barbaade barumsa baratee nyaata manaa fidatee iddoo bultii barumsa galgala baratamullee qooda fudhatuu danda'a. Yoo kanaa mitillee kan jedhamu taate tajaajila guutuu isaa as keessa nu bira jechuudha. Barnoota iddoo bultii nyaata guutuu isaa tajaajila as keessatti eegana ammallee argatuudhaan baratuu ni danda'a. Kanaaf wirtuun hifzii qur'aanaaf barnoota daarul hudaa wirtuu akaakulee barnoota garagaraa uf jalatti ammatuudhaan akka biyya kennaatitti wirtuu isaa jalqabaati. Faaruun kan rabbii kennaati. Eegana yoo rabbi fedheetiin jedhe inshallah dhaloota biyyaa fi biyyootana dachii tana ni bareechan jennee boru abdannu. Eegana ammallee asirraa oomishnee addunyaadhaaf raabsuudhaaf deemaa jirra. Ilmaan teessan ta'in eegana ammallee sagantootii garagaraa isin dhiyeessuudhaan isin gammachiisan kana maasha Allah guddadhaa mudhadhaa dubbadhaa ijji hamtuun isin hin arginiin waan keessan isiniin jedhaa. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.